Booddee jallatte himaatiin deemna. Meeqatu diinii irra guddise? Miinaa jawaabaaree wal gaafanna. Har'a yoo diinii hin guddisini, boru qiyaamaa beekaan salphanna. ما من عبد يستريعه الله راعية يموت يوم يموت وهو غش لرعيته إلا حرم الله عليه الجنة. Namni waan Rabbiin isa moosise irraan dhorgini badii farama kam osoo arguu biruma ta'u maatiin isaa hundi haraam hojjanna jannataa miti hafuurrummaa isa haraama guyyaa qiyaamaa. Jecha koo miti, nabi dubbate. Rabbi nu haa baasuu baru salphinna. Eega amanne Rabbi jiraachuu, mee kottaa murtee Rabbiitiin deemna. Borum dandeenyu gubaa jahannamii. Rabbi nu haa dhaabu ganda ulfinna. Haaliqa beekuu hakraaga kenna, nu qajeelchimee nu jallisini. Nu hin dandeenyu gubaa jahannamii, jannata keerraa nun hongassini. Daarul maqaami daaru salaami nu haa milkeessu Rabbi haliimi. Nabiin jaalannaa afaaniin janaa faashina Yahudaa jala gulufna. Nabiin jaalachuu dubbatuu malee hagam takka jechuu silamee beenna. فوالذي نفسي بيده لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده. رواية biroo keessa والناس أجمعين. Tokkoon keessanuu guuteen amanne naa olin makluuqa kamuu jaalanna. Duniyaaf maatii kenna irrallee nabiin jaalachuu dirqama qabna. Islaama taanaan waan goonuu hin qabnuuf afaanin nabiin jaalanna jenna. Yoo jecha nabii Rabbii dhageennu matama maraa dagalee deemna. Wanti onneedhaaf dhukanu seennu jechuma sirbaa tokko dhageennan waalleen saalfannu Rabbi sodaannu jenna, sirbaa san baay'ee jaalanna. Afaan qofaami mobaayilittu baannee masjida.